Isiin maa aarte? Miirri isii kun miira akkam never irra hin jiru jechuudha. Anuu firii ofii afotti ilmaan afotti ilmaan afotti dhiituu itti fiigaa. Eegdee jaartii ofii kana bakka yoo nama biratti faarse, bakka jagnummaa yoo nama biratti faarse, online kanarratti yoo TikTokiidhaan guddifate, mee ilaalame, fuudha taanaan jaartii ofii harkisee fide kana miidiyaa fuudha taanaan mee bara suuraa jaartii dandeettii gallery keessatti qabachuu nu bar waan icciitii jaartii dandeettii qabachuudha. Bar jaartii dandeettii miidiyaa waliin fuudhaa jirta bar yeroo ammaa. Bar fuudha taanaan fide gara miidiyaa gaafa guyyaa sadaffaa osoo ofii waliinuu ciiseen quufin, waliinuu ciiseen quufne, bar irraayyuun gammanne. Bar kaleessa fuudhe, arbaa miidiyaa fide, kamsaa commentiidha deebii deebisa, jimaataaf Sanbata xiqqaa ammoo ta'anii wal gareeranii jechuudha. Maaf akkas jette ati? Eenyu akkas jette? Ati maaf akkas jette? Commentii jalatti maaf akkas goote? Maaf deebii deebiftaan? Maaf mada situ miidiyaa dhufe, situ fide. Jaartii tantee fuudhee, paantii tantee situ miidiyaa irra kaa'e. Namni yoo yaada irra kennate maal rakkoo qaba? Anamma jaarsa kiyya fidee miidiyaa irratti arraabee, namni yoo yaada irra kennate kilmaa takkan dubbadhaan, because anatu fidee itti kennadha yaadaa jedhe. Bar namni tokko waan takka gaafa gadi fide marii fide jechuudha. Hundi keessanuu irraa haasayaa jechuudha, gaafa fide irraa haasayaa jechuudha. Jaartii ofii fidanii dubartoonni takka takka illee yoo jaarsi fidee miidiyaa irratti isiin faarsine, yoo jaarsi fidee isiin possanne duute, yoo profile irra isiin kaayanne hin jaalatu. Amma takka wayii Su'uudii kanatti waggaa 8 nikaa itti godhatee, ta biroo amma biyya biraatii fuudhee, bakka birootii ta biraa fuudhee, biyya keessatti ta biraa fuudhee inni galee waggaa 8 ammoo isii waliin jiraata. Tanaan waliin beekaa waggaa 8 gaafa kaan maal godha? Mallaqa isii kan akkana dhuka godhee irraa nyaata, taan ol hin baasu. Tana profile irra kaate gisee tun gaafatte maal jedhaan? Sisterii kooti jedhaan, sisterii tiyyaa argitee, sisterii tiyya jedhaan. Sisterii hin beektu tun. Tunillee tana sisterii hin beektu. Tunillee tana sisterii hin beektu. Tunillee tana sisterii hin beektu. Lachuu sisteriidha. Gizee tun itti dawwaltu maqaa maal jedhee qabate? Sisterii jedhee qabate. Tana qoy sisterii nadda walaarte irraa cufate. Sa'a sadiitti haasaya. Yoo si eessaa saartettee gaafate, screenshotii kaasetti erga sisterii jedhee. Lakkoofsa nama biroo malee my mommy jedhee qabate. Eegalee mommy jedhee qabate. Gizee itti dawwal screenshotii makaasee itti erga. Mommydha. Allaqa. Bakka dhugaan na jaalata. Gisee haadhaan waliin haasa'u screenshotii kaasee na erga. Haadhaan waliin jira. Maalii waliin jira. Profile na kaayata. Maalii na godhata. Akkas na godhata osoo jettu waggaa 8 mallaqa waggaa 8 irraa gadi godhee biyya galee, mana biyyatti isiin maqaa obboleessa isaa irratti ijaarte gurguratee Liibiyaa qajeela. Galaa hin jenne, koottu gal hin jenne, Liibiyaa qajeela jechuudha. Usuu isiin lubbuun itti fattu bar. Usuu isiin lubbuun itti fattu. Dhiira tokko janaa jantee itti heerumuudhaaf jiini 6 yookaan jiini 3 gaya. Jiini 6 yookaan jiini 3. Ka achirraa fe'ateef isin inni wal argu waggaa 2 gaya, ni guddate waggaa 2. Maal isa amantee achi isa geettee waggaa 8 guutuu ilkaan sirraa yaa'e nennaa. Waggaa 8 guutuu achi isa geette. Lubbuu, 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 lubbuu. Ani homa akka lubbuu tana na jibbisiise. Homa akka onnee diimtuuf lubbuu Rabbi na jibbisiise hin qabu yeroo ammaa. Sirba jaalalaa kana fa gisee natti as ergan. Si qala naan jechuu wayii bakka. Maaliif iyyaa bareedduu koo akkas si jaaladhu, ati anaaf haadha, ati anaaf jireenya, ati anaaf waa hunda, ati anaaf wabii jiruu biyyaati, ati anaaf. Ati anaaf tartiiba jiruuti. Ati anaaf tartiiba jiruu. Wallahi billahi dhugaa isin jedha. Wannummaan tartiiba jiruuti jedhu tokko isaan jiru habibi. Tartiiba jiruuti niiti tantee. Bakka laali, gogaa horii uffadhu, niitii tantee san ufitti ammadhu, galee yaada isii irraa qoodami, garaa jalatti isii qabadhu, ilmoo irraa dhali, gocha isiitis obsi, badii isiitis gorsi, waliin jiraadhu. Dubartii waa sadiin horatan, takka obsaan, takka gorsa. Allaqa. Waan isiin balleesse dhayaa kan kee takka irraan tartu. Ilaalcha kan kee takka irraan tartu. Kabajaan si waliin horatan, si waliin jiraatte jechuudha. Qabeenyi illee achuma booda, jabeenyi illee achuma booda. Kaayyoo qabna, kaayyoo qabna, kaayyoo qabna osoo jedhan, lubbuu, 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 lubbuu osoo jedhan, video callii kanaan odoo wal qotan. Mee gadi qabi, mee ol qabi kaa, mee achi gargar kaa osoo jedhan, gaaf kaan qalamiin jaalala akkana gammiicama jechuudha. Akka nama uffata adii fi uffata diimaa walitti miica. Jaalalli lollaameen saabataa bara. Jaalalli lollaameen saabataa. Achi garagarii, mee as garagarii, mee gara siin qotii, gara namatti as deebisii, achi garas akkas godhii, gara namaa ol ka'ii, ol ka'ii gattaa'ii, lubbuu tiyya nan jaalattu adaa. Lubbuu kiyya waan si jaaladhuufi bar. Waan si jaaladhuufi bar sheexanaa kana onlaayinii kana irratti akka barbaada wal godhan waan si jaaladhuuf banna garee lama baate naate. Wal miiccuu jedhama sun. Yookaan irraa waraabee ol darbaayu miidiyaa irratti sasalphinna. Geeffate argite, waan barbaadu geeffate. Gaafa kan maal si godhu, maal si godhate? Jamil waan barbaadu geeffate, waan sirraa fedhu geeffate sirraa. Gatii Maal kan sirraa ergitu sun. Maa dhungata amma, maa erga dhungata? Kasi dhungatu sun maa makaddaa kaakayyuu isaa si'an kabira ta'a. Laastikii laastikii ergaa ni galee. Kanaafuu hamma danda'ametti niitii Isin teessan asiin maa waan ergine, guys? Niitii Oh guys, teessan isin kiyya wallah. Niitii teessan akka uffata walloo keessaniitti osoo ilaaltanii hedduu natti tola jechuudha. Akkas ilaalcha kootiitti jechuudha. Diktaatarummaa waan jedhamtu san osoo hamma dandeettan haaf haaf godhan warri dhiiraa kun. Diktaatarummaa keessantu nu miidhaa jira. Ati nagaa haadha ofii waan ofii akkam jirtaame? Naaf si'uu nagaa waliin gaafannee bulbulo. Tartiiba jiruu ko. Madaaniti. Anammo dhiira Baalee, dhugaa Rabbii isiniin jedha. Waan akka dhiira Baalee jaaladhu hin qabu. Du'ee mudhiin tun lafarra na rarraatee dhiira Baalee jaaladha. Gin dhiira Baaleetitti hin heeruma. Dhiira Baaleetitti hin heeruma. Dhiira Baaleetitti heerumuu jechuun bara qodaa gogaa horii kana jedhanii gogaa horii irraa baasaniitiin osoo hin dhiisin achi darbaniitiin akkanatti kachache, akkanatti kachache bara. Habibti, isa gad diriirsitee waliin jiraachuun long time, yeroo dheeraa si gaafata. Idimee kan kee guutuu si gaafata jechuudha. Isa gad diriirsitee waliin jiraachuun. Isa gad diriirsitee waliin jiraachuun. Ka Arsiillee alla kariimidha. Jaalalli eessatti haftee? Shawaa Harargeetti haftee, habibi. Jaalalli. Arat kiiloo biloo goote ati, arat kiiloo warwaatu jira seenaa dhafaate biloo jalaana baasi jedhiin. Jaalalli eessatti haftee, habibti? Harargeedhaaf Shawaa biratti hafte jaalalli. Jaalalli dhugaa waan ati jibbitu Maqaan olii surprise Ulee isa achi mataa nu nyaatin. Bakka Ilaa wallahi biraan irratti onu. Habibti, girgiddaaf tumamaa jiraachuu barbaannaan, booksii mayamaa jiraachuu barbaannaan, diktaatarummaa jiraachuu barbaannaan, garuma Arsii dhufta. Garuma Arsii komandoo kana dhufta. Aara mataa nu nyaatinii, mataa si haa nyaattu ishee kanaatu sun. Kan diriira jira gootu. Akkasii wallahi dhugaa isin jedhaan. Habibi bar alhamdulillah. Arsiin ni hoogganti. Arsiin jabaadha. Ijoolleen Arsii qabsaa. Alhamdulillah. Arsiin tapha. Amma Arsiin jechuudha tapha yeroo akkasitti. ammaa kana. Yeroo ammaa kana Rabbi nu laaffiseetiin giseen achi caammaa ol fudhate, nullee asii caammaatti fudhataa jirra malee biyya yaane maa biyya keessatti Rabbi jedhate ija balleessee ka'eetiin bare galgala galee waliin rafaa bar ganama kaatee marqitee itti kenniti. Hay. Falaxee bar guys, wallahi dhugaa isin jira bashiqqi godhee dhiigni kun keessaa akkanatti jechuudha. Laal, surra isaatiin akkana hidhamu, gaafii isaatiin akkana hidhattee, akkana hidhattee. Awaan miirritti walfaana dhaqasa. Laal, akkana hidhattee. Allah aaree shaayii. Aaree shaayii kita jaa dhaqasa millaan. Wallahi akkasitti waan barbaadu irraa geeffata galgala jechuudha bar. Fayyaa qabdi, fayyaa dhabdellee jedhee callisu, akkasumatti battisaa bula. Sanuu duruffate. Ganamti lafaa kaatee jechuudha. Foddaa guddaa kanaan jechuudha, quluun tun jechuudha akkana isa keessaa udoo itti marqitee nyaachifti. Marqa kana. Sanittuu fedhiin guutuufi bar. Sanittuun guutuufi si akkasittu. Galgala fa dugda gara galee rafaa bara akkasittu. Galgala illee dugda gara galee rafaa akkasittu. Sanuuyyuu na falaxee ka'ee dugda gara galee rafaa, Rabbii kasan ilaal. Gudin mamataa. Gud. Na tumee ka'ee moo? Raayessuu qabeetta. Halkan san bariisisuu qabeetta. Arsiin tun